Markaza koo, markaza koo, boqonnaa sammuu kiyyaa. Markaza koo, markaza koo. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري. سورة الرحمن آية 40 أجت رامنيدا. فيومئذ لا يسأل عن ذنبه إنس ولا جان جنين، فبأي آلاء ربكما تكذبان. يعرف المجرمون جد mujrimni guyyaa sana keessatti ni beekamanii jedhe. Guyyattii qiyaamaa sani keessatti mujrimni ni beekamanii jedhe. Maaliin beekaman jennaan garte bisiimaahum milikkita isaaniitiin beekamanii jedhe. Milikkita isaanii, alaamaa isaanii isaan irratti fagaltuu taate, wanni gartee isaan haguugee jiru yaaddoorraa jedhe. Fuulli isaanii gurraacha'uurraa, ijji isaanii immoo gartee calalaqoo ta'ee ija adurree fakkaate jechuudha. Haala kanaan beekaman. ونحشر المجرمين يومئذ زرقا jedha Rabbiin. Ni oofna mujrima gartee guyyaa qiyaamaa sana gartee qabrii isaaniitii kaafne haala ijji isaanii calalaqoo ta'een. يوم تبيض وجوه, dubbadhu mee yaa Nabi Muhammad, guyyaa gartee fuulli mu'minaa addaattee bareeddu. وتسود وجوه jedha. Guyyaa fuulli mujrimaa immoo gurraachoftee fokkattu, qaqaan jahannamitti rukutame. Kanaan beekaman jechuudha achitti mujrimni. يوم تبيض وجوه, dubbadhu mee guyyaa fuulli mu'minaa addaattee bareeddu, iftu gammachuudhaan. وتسود وجوه, fuulli gartee mujrimaa immoo gartee qaqaan jahannamitti rukutame gartee gurraacha usanii jedha. فيؤخذ, ni qabama gartee eenyu jennaan mujrimni kun ni qabamaa jedha. بالنواصي jechuun sammuu isaatiif والأقدام, qomeen isaa walitti takaalama jedha. Maleekaan kana qabdee walitti takaalti. Maaliif? Bishucuuriin beekumsa gartee ammas immoo mataa isaaniitiif qomee isaanii walitti qabanii takaalanii haala kanaan beekaman jedha jechuudha. Kana booda maal godhan? Ibidda jahannamaatti gad darbatanii jedha. قال ابن عباس يؤخذ بناصية المجرم, gartee ammas immoo jedhe ni fuudhan gartee ammas immoo jedhe sammuu mujrimaa qabamee, qomeen isaa qabamee, caccabfamee jedhe, hidhamee. ثم يلقى في النار, eefanaa ibidda keessatti darbamaa jedha haala kanatti. Haala kanatti ibidda keessatti darbama, wataddari jahannama akkasitti goote jedha. فبأي آلاء ربكما تكذبان. Mee ni'maa Rabbii isa kamirraa sobsiiftanii, yaa jamaa insiitiif jinniidhaa, mee ni'maa Rabbii isa kamirraa sobsiiftanii jedhe. Mee isa kam inni isin sobsiiftan? Jecha Rabbii isa kam sobsiiftan mee? Wanni gartee Rabbi hojjetu hundisa dhugaadha. Sabataadha. Isa kam sobsiisuu wayi jira? Hin jiru jedha. هذه, sittiin kun jedhamaan gartee يقال لهم, isaaniin ni jedhama gartee warra mujrimaa kanaan ammas immoo هذه, sittiin kun جهنم, jahannama. يقال لهم تقريعا وتوبيخا. هذه النار, ibiddattiin kun, التي, sittiin gartee ammas immoo التي, sittii يكذب بها المجرمون, mujrimtoonni yeroo duniyaa jiran sobsiisaa turanii jedhe. هذه النار التي كنتم, ilaa sittiin kun ibiddatti isinitti garte ammas immoo كنتم taatan تكذبون بوجودها, argamuu siidha ka sobsiiftan yeroo duniyaa jirtan. ها هي, amma kunoo حاضرة, haddatti يشاهدون عيانا, haddaranii garte ilaala namarrammoo ija isaaniitiin garte haddaranii garte bira jiran kunooti. يطوفون يا ربي, ni naannaan garte ammas immoo jarri kun garte hin naannaan بينها وبين حميم آن, gidduu jahannamaatiif gidduu gartee bishaan ho'aadhaa garte akkaan gubaa ta'e gidduu kana naannaan. يترددون بين نار جهنم وبين ماء حار, gubaa jedhe macarrashaa haraaraa keessatti gogaa ta'e garte. يطوفون مرة بين الحميم, takka takka gidduu garte ammas howwaa, ومرة بين الجحيم, takka takka immoo gidduu garte jahannama. والجحيم النار, ibidda jedhe. والحميم الشارب الذي انتهى حره jedhe. Agartee dhugaan isaa macarashaa kaatee gubaan isaadhaa jedhe. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ من ما ربي رميس كمين سوس كمين جرامي نجرو يجون لما فرغ سبحانه وتعالى ربي نلتم ولا راوته نعمة دنيا نعمة غرتي أما سمودنا ويا لكاي ulfaataa lamaan irratti ni'maa akhiraa allatii bihaa alayhim ni'mattii sittii mu'an'ama bihaa alayhim isaan irratti oole immoo ni'maa akhiraa itti garagaluufam. Waliman khaafa jedha rabbiin, waliman khaafa namni sodaataa ta'e jaa rabbi. Jinnii fi insiitti deebi'a gaa walimaniin kun isaan lamaani manii keessa jinnii fi insiituyyii jira. ولمن خاف مقام ربه جنتان. ولمن خاف namni sodaataa ta'e maqaama rabbihi dhaabbii galti ammas immoo rabbii isaa bira guyyaa qiyaamaa qullatti isaa qabrii isaatii ka'e galti ammas immoo dhaabataa ta'e namni sodaataa ta'e xaa rabbii dalage haraamarraa fagaate jannataanii mana lamatu isaa jira jedhe. Mana gartee ammas immoo warqeef birri irraa gartee ijaarame mana bareedaa akkanaatu isaa jira jedhe. Mana bareedaa akkanaatu isaa jira. Nama gartee rabbii isaa sodaate haraamarraa eeggate guyyaa qiyaamaa ganaa rabbii kan kootiin wal gaha fuuldura rabbii kootiin dhaabbadha jedhee nama sodaateef jannataanii mana lamatu isaa jira jedhe. Min zahabin wa fidda warqee birrii irraa ka ijaarame garte ammas immoo manichi sun jedhe. وللعبد الذي يخاف قيامه بين يدي ربي للحساب qormaata jannataanii jannata lama yookiin immoo teessoo lama, tokko ka warra isaa tokko kan isaa, yookiin immoo akkuma mootummaan addunyaa garte ammas immoo fooqii hedduu qabanu fooqii hedduu qaba jedhe. Mana lama, tokko birrii irraa ijaarame tokko immoo warqee irraa ijaarame, haala kanatti gartee achi keessa gartee haara galfatee jiraata jedhama. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ من ما ربي سكم الراس يا جماعة سيتي جني راجل. ثم وصف تعالى فنام رب ندبته الجنتين جنتتي لما سني ذواتا أفنان. جنتان ثم الجنان ذواتا أفنان صاحب غرتي دمواني جن صاحب دمواني كتات ذواتا أغصان متفرعة fireen isii dameen isii gartee adda adda fafacaatu jedhe, fireen isii gartee firee adda addaa jedhe. Wakasal afnaani afnaana gartee fooyi gartee keessaa dubbate damee kana siin dameedha bidikriidhaani li'annahumaa isiin muka bareedduu yeroo hunda kataa'u gaaddisni isii utujunaaf thimaaru fireen isii yeroo hunda irraa nyaatama jedhe, kanaaf dubbate jedhe. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ من ما ربي سكم الراس سيفتني يا جماعة سجني من ما ربي سكم الراس سيفتني جرام انجروا يجودا. فيهما جل ربي جنة التيسان لمان كيسا تجريان عينان تجريان لك بشاني لمجرا تجريان نيان سانم في كل واحدة من الجنتين عين جارية لك بشاني يا توتا تجرى أمسوتا يا تموج كقولي تعالى فيها عين جارية لك قرت أمس يا تجرى كيسا سوتا ياتي لتسكي أباسف جتا تلك الأشجار مكوانسا دموانسا akkasii yeroo hunda firee kennituu fi keessa yaati bishaan ittiin kun jedhu. Bishaan ittiin tasniimi lammaffaan immoo salsabiil jedhama jedhu kun keessa yaa'an jechuudha. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ من ما ربي سكم الراس سيفتني يا جماعة سجني راجت مي سكم الراس سيسا جرتني نعم ربي سكم توي طبطاناني irraa sobsiisaa jirtan mee jiraame hin jiru jedha rabbi, hin jiru jedhaan. Fiihimaa jaa Rabbiin jannatatti sani lamaan keessa jedhe min kulli faakihatin kullii gartee ashee taatu jira zawjaanii qindii lama jedhe qindii qindii fiihimaa min jami anwaa'il fawaakihi cufa gartee ammas immoo jedhe anwaa'a gartee asheetaarraa fireerraa sinfaani ma'ruufun wa gariibun jarri lamaan gartee sinfaanii qodaa lama beekamuu jedhe jarri kun lamaan waan gartee duniyaatti hin jiraatin achi keessa jira jedhe. Maqaadha malee wani jannata keessaa wani duniyaarraa hin jiru maqaadha malee. Qaala Ibnu Abbaas maa fi duniyaa thamaratun hin taane gartee duniyaatti fireen gartee humni ooftuu taate gartee ammas immoo jedhe. Walaa murraa hadhooftuun illaa wahiya fil jannati yoo taate jannata keessatti malee hatta alhamdal hatta har'a googeen la'annahu hulwun walaysa fi duniyaa mimmaa fil aakhirati jedhe. Hin jiru gartee duniyaa keessa wanni aakiraa keessaa maqaa malee hin jiru jedhe adda. Fabi'ayyi aalaa'i rabbikumaa tukazzibaan. Mee ni'imaa Rabbii irraa, ni'imaa Rabbii keessan irraa mee isa kam sobsiiftanii jedhan. Mee isa kam inni isin sobsiiftan mee jiraa mee wanni isin sobsiisaattan jiraa hin jiru. Fiihimaa aynaani tajriyaan. Isaan lamaan keessa gartee ijji bishaanii lama gartee ni yaani jedhe. Fiihimaa min kulli faakihatin zawjaan jedhe kulluhaa awsaafun lil jannatayni al-madhkuuratayni dubbatamoo ka ta'an jedhe. Kana keessa jiraa mee wanti isin sobsiiftan jiraa mee jiru jedha Rabbi. Muttaki'iina jedha Rabbiin haala hirkatoo ta'aniin warri jannataa kun immoo haala hirkatoo ta'aniin jedha. Alaa furushin firaasha irratti gartee haala hirkatoo ta'aniin baxaa'inuhaa min istabraqin keessoon isiidhaa gartee hariira irraa akka taate istabraqa gartee hariira irraa akka taate jedhu muttaji'iina fi jinaanil khuldi jannata gartee zalaalamii keessatti ciisoo ta'anii alaa furushin firaashii isaanii irratti gartee ciisoo ta'anii gartee baxaa'inuhaa min diibaajin diibaaja irraa akka taate wawwal hariiru hariira gartee ammas immoo bareedaa kana jedhe bareeffamaa warqeedhaan wahadha yadullu alaa nihaayati sharafihaa macarashaa gartee bareedina siidhaa macarashaa gartee wasfii siidhaa akkaan bareeddi jedhe akkaan gartee namatti tolaa akkaan bareedaadha jedhe. Falaa ta'lamu nafsun lubbuun tokko hin beektu maa ukhfiya lahum waan isiidhaa dhokfame ol kaa'ame lubbuun tokko hin beektu min qurrati a'yunin gammachuu ijaarraa lubbuun tokko hin beektu jedhe. Wajana aljannatayni daan jedha Rabbiin wajanaa garte ammas immoo wajana aljannatayni fireen gartee jannatattii lamaanii daaniin jechuun dhiyaatoodha jedhe dhiyaattoo Tamaruhaa qariibu yanaaluhul qaa'idu namni taa'us hin fudhata namni dhaabatus namni rafus gartee achumatti itti dhufti jedhe. Bikhilaafi fi thimaari duniyaa faallaa gartee firee duniyaa fa innahaa isiin duniyaa gartee taabiidhaan cinqiidhaan malee hin argamtu jedhe. Isiin jannata keessaa immoo yoonni gartee taa'een nyaadha jedhe itti dhufti yoonni dhaabbadheen nyaadha jedhe itti dhufti yoonni gartee ciiseetuman gartee nyaadha jedhe duukaa isaa deemti jedhe. Maaliif akkana ta'e ree? Isatu qaalii Rabbii isaa qaalii Rabbii isaatiin bulee, qaalii Rasuulaa qabatee, nafsiyyaa isaa moo'atee jedhe duniyaa kana irratti. Utuu gartee nafsiyyaan isaa waan barbaaddu godhi jettuu nafsiyyaa isaa moo'atee, sheyxaana balgaara godhatee qaalii Rabbii qabatee irra jiraata. Kanaaf achitti Rabbi waa hunda laaffiseef. Namni hada qaalii Rabbii hin goone, qaalii Rasuulaa hin goone kana argachuu hin danda'u achitti. Waliman khaafa jedhe kan jaraa wassafaadha Rabbiin nama Rabbiin sodaateef jedhe kun hundinuu. Fabi'ayyi aalaa'i rabbikumaa tukadhibaan. Mee ni'maa Rabbii keessanii isa kamirraa sobsiiftan yaa jamaa insiitii jinnii garte ammas immoo jedhe. Fa'innahaa kulluhaa hundisiiyyuu jedhe bootaa bootaa isiitti jedhe. Waa tokko gartee sofsiisuun tokko hin jiru. Marsitee waan hunda faayidaa of keessaa qabdi. Mee isa kam sofsiiftan? Fiihinna jedha Rabbiin jannatattii sani keessa qaasiraatu xarfi jedha. Fiihinna fi tilkal jinaani jannatattii sani keessa jaa Rabbiin qaasiraatu xarfi. Dubartii gartee ija sii gabaabsituu taatetu jirti jedhe. Dubartii ija sii gabaabsituu taate. Abbaa manaa sii malee ka waa tokko hin yaanne, ka waa tokko hin mil'anne gara biraa. Qaasiraatu xarfi qassarna a'yunahunna ala azwaajihinna abbaa manaa isaanii irratti ija isaanii gabaabsoo ka ta'an jedhe. Ka biraa kan hin barbaanne. Ka biraa kan hin barbaanne. Afiifa of tiksituu ka taate jedhe siin abbaa manaa sii malee ka biraa waa tokko kan gartee hin barbaanne jedhaan. Lam yaxumithunna kan immoo isaan hin tuqin dubartii kana kan isaan hin haguugin kan isaan hin haguugin kan isaanitti immoo jimaa'ii hin godhin. Insun ilmi namaadha qablahum dura abbaa manaa isaanii kana walaa jaannu jinniin illee kan gartee isaan hin tuqin jedhe. Jinniinis ilmi namaas kan isaan hin tuqin akka Rabbi isaan uume durbummaa isaaniitiin ka jiran Rabbiin achitti kan isaan uume. Qabla azwaajihinna laa minal insi walaa minal jinni bal hunna abkaarun jarri durba jedhe. Durba akkuma sanatti jiran. Xamsi jechuun khuruuju dami dhiigni ba'uudha. Walidhaalika yuqaalu lil haydi akkuma kana gartee haydiinis xamsi jedhama. Kanaaf durba jechuu ka gartee ammas immoo guyyaa tokko dhiigni isaan keessaa hin baane durbummaan isaanii baduudha. Akka Rabbi isaan uumetti jiranii. Nagaa qulqullii kana jechuudha. Haala kanatti jira jedhe. Mu'mina kana jara kanatu achi keessatti jiranii. Jarri kun achi keessatti mu'mina kanaa ta'oodha jedha Rabbi. Bareedinni akkanaa eenyuuf argama ree? Warra Rabbii isaa qofa gabbare, warra Rabbii isaa qofa sodaate, jaraaf taatuudha kunis. Fabi'ayyi aalaa'i rabbikumaa tukazzibaan. Mee niimaa Rabbii irraa gartee mee isa kam irraa gartee sobsiiftan yaa jamaa insiitiif jinniidhaa jedhe. Mee isa kam niimaa Rabbii keessanii irraa isa kamtu gartee hin ta'u jettanii achitti sobsiiftan jiraa mee? Hin jiru jedhe. Ka'annahunna al-yaaquutu jedha Rabbiin ni fakkaatan gartee dubartiin jannata keessaa sun immoo ni fakkaatan gartee faaya wal marjaan marjaana fakkaatan yaaquutaaf gartee marjaana fakkaatan wal marjaanu marjaana jechuun qulqullina keessatti deemina keessatti marjaana fakkaatan ka'annahunna isaan ni fakkaatan qulqullina keessatti yaaquuta deemina keessatti marjaana utuu gartee ammas immoo jedhu walaw adkhalta al yaaquuta utuu gartee ammas immoo jedhu yaaquuta gartee kana seensiftee seenumsa wayii summa nazarta ilayhi eefanaa gara isaa laalte lara'aytahu eefanaa immoo ni garta jedhe min waraa'ihi dudduubbee gartee yaaquutaa kanan wafil hadiisi Innal mar'ata min nisaa'il jannaa jedhe. Dubartiin warra jannataa taate la yuraa bayaadu saaqihaa jedhe. Ni mul'ata jedhe. Addeenyi hojjaa isii kun ni mul'ata min waraa'i sab'iina hullatan. Uffata 70 keessa abbaye jedhe. Uffata 70n hariira irraa uffata isiin 70 uffattu itti naqamee achi keessaa bareedinni isii abbaa jedhe. Hattaa yuraa mukhuhaa hamma dhukti si abbayee mul'atu jedhe bareedina keessatti. Kana Rabbi mu'minaa qopheesse. Warra Rabbii isaa sodaateef Rabbi achitti dubartii kanaa qopheesse. Fabi'ayyi aalaa'i rabbikumaa tukazzibaan. Mee niimaa Rabbii keessanii irraa yaa jamaa insii jinnii mee isa kam gartee irraa sobsiiftanii niimaa Rabbii keessanii mee isa kamtu gartee soba. Jiraa kana keessatti sobni laa hin jiru jedha. Hal jazaa'ul ihsaani illa al ihsaan ja Rabb. Hal jazaa'ul ihsaani sila gartee ta'eraa jedhe galataan gartee nama toltuu dalagee illa al ihsaanu toltuu malee waa tokko hin jiru jedhe. Maa jazaa'u man ahsana fi dunyaa ay maa jazaa'u man ahsana fi dunyaa illa an yuhsana ilayhi fil aakhirah. Namni duniyaatti toltuu dalage mindaan isaa aakhiraatti toltuun itti dalagamuudha. Inni maanni jannata bareedaa kan dubartii bareedduu Rabbi achitti qopheesse isaa kennuu jedhe. Fabi'ayyi aalaa'i rabbikumaa tukazzibaan. Mee ni'imaa Rabbii keessanii isa kamirraa sobsiiftan yaa jamaa insii jinniidhaa jedhe. Wamin duunihimaa jannataan jaa Rabbiin wamin duunihimaa jedhe. Yoo isaan lamaanii immoo jannataani jannata lamatu jira garte ammas immoo jedhe. Jannataani jedhe jannata lama. Qaala al-mufassiruuna al-jannataani jannanni gartee duraa lissaabiqiina warra gartee saabiqtootaaf isiin booddee lamaan li ashaabil yamiin warra mirgaatiif walaa shakka anna maqaama saabiqiina a'zamu warra gartee ammas immoo teessoon gartee warra darboo ta'anii gara islaminaatti irra guddaadha. Ol fuudhamaadha. Fa ashaabul maymanaa jaa Rabbi warra mirgaadha. Ma ashaabul maymanaa jedhe. Mee maaltu akkana warra mirgaa godhee isaan bareeche jedhe. Wa ashaabul mash'ama, warra bitaadha, ma ashaabul mash'ama. Mee maaltu akkana warra bitaa isaan godhe. Wassaabiquuna assaabiquuna jedhe. Isaanan darboo ta'an. Duniyaatti gara xa'a Rabbiitti assaabiquuna humul muqarrabuuna, isaan gara Rabbii isaaniitti dhiyaatu, kabajaa Rabbii isaanii isaanii qopheessetti dhiyaatoodha. Yookiin min duunihima ay humaa aqrabu minhuma wa adnaa ilal arshi, gara arshiitti dhiyaatoodha. Kun jedhe. Isin booddee lamaan Firdoosiif wa jannatul ma'waa jedhamu kana jedha. Kana Rabbiin akkasitti qopheesse jedhe. Fabi'ayyi aalaa'i rabbikumaa tukazzibaan. Mee gartee kamiin ni'imaa Rabbii keessanii irraa sobsiiftanii yaa jamaa insii jinnii irraa gartee mee ni'imaa Rabbii keessanii isa kamirraa sobsiiftan jiraa mee hin jiru jedhe. Mudahaammataan, akkaan gurraachaanii bareedoo ka ta'an jedhe. Gurraachaanii ka bareedoo ka ta'an magariinsarraa jedhe. Dheebuu gartee ba'anii gartee bishaan gartee itti gadhiifamee dheebuu ba'anii akkaan gartee gurraacha ka ta'anii achi keessatti jedhe. Gurraacha ka ta'an min shiddati jabina gartee magariinsaarra waan gartee dheebuu bahaniif, wal muraadu annahaa shadiidataani, jaboo ka ta'an magariinsa keessatti hogguu gartee ammas immoo godhamte gara gurraachinaatti hin bareeddi hogguu gartee bareechitee bishaan dhugde jechuudha achi keessatti fireen. Fabi'ayyi aalaa'i rabbikumaa tukazzibaan. Mee kamiin ni'imaa Rabbii keessanii irraa sobsiiftanii yaa jamaa insii jinniiraa jedhe. Fiihimaa jedha Rabbiin, isaan lamaan keessa aynaani, laga lama jiranii, naddaakataani, ni dhangala'ani, laa tanqaxi'aani, hin citanu jedhe. Hin dhangala'an, hin citanu, tandahu alaa awliyaa illaahi. Mu'mina Rabbii irratti dhangalaafti miskii faa, ambar waan jedhamu, wal kaafuuru, shittoo faa jedhe. Fi duuri aalil jannati jedhe. Qaryaa gartee warra jannataa keessatti deemee dhangalaasa jedhe. Akka roobaa keessa deemee dhangalaasa jedhe, akkasitti urgaa bareedaa kan. Fabi'ayyi aalaa'i rabbikumaa tukazzibaan. Mee kamiin ni'imaa Rabbii keessanii irraa sobsiiftanii yaa jamaa insii jinniiraa jedhe. Fiihimaa, isaan lamaan keessa jaa Rabbiin, jannatattii lamaan sani keessa faakihatun, asheetatu jira jedhe. Wanakhlun, naklii jira, warummaan, rummaana faatu jira jedhe. Maaliif faakiyaadhaaf rummaana gartee keessaa foo'ee dubbate jennaan, Araba biratti ishiin kun darajaa qabdi. Araba biratti beekamtuudha waan taateef ishee kana keessaa baasee Rabbi dubbate jechuudha. Kabiraas jira. Ishee kana immoo jara biratti baay'ee darajaa qabdi, beekamtuudha jedhe. Kanaaf dubbate ol baasee. Fabi'ayyi aalaa'i rabbikumaa tukazzibaan. Mee ni'imaa Rabbii keessanii isa kamirraa sobsiiftan yaa jamaa insii jinniidhaa jedhe. Jiraa mee kana keessa wanti sobsiisan wayii jiraa jedhe. Hin jiru jedhaan. Fiihinna yaa Rabbiin jannatattii sani keessa khayraatun hisaan jedhe. Fiihinna, jannatattii sani keessa khayraatun hisaan jedhe. Dubartii gartee bareedduu taatetu achi keessa jirti jedhe. Nisaa'un saalihaatun, dubartiin bareedduu taate, kariimaatun, kabajaa ka qabdu jedhe. Kariimaatul akhlaaqi, haalli sii bareedduu ka taate jedhe. Hisaanul wujuuhi, fuulli sii bareedduu ka taate, akhlaaqni sii bareedduu, fuulli sii bareedduu. Isiitu jedha jannatattii sana keessa jirti jedha Rabbiin. Fabi'ayyi aalaa'i rabbikumaa tukazzibaan. Mee ni'imaa Rabbii keessanii isa kamirraa gartee sobsiiftan mee kana keessa jiraa mee wanni isin sobsiiftanu hin jiruu jedhaan. Huurun, gurguddoo ijaatu jirti yaa Rabbi. Huurun maqsuuraatun fil khiyaam jedhe. Huurun jechuun hunnal huurul ciini. Ijji isaanii gurguddoo jedhe. Inni adiin keessaa guddaa, inni gurraachi keessaa guddaa ka ta'e jedhe. Maqsuuraatun fil khiyaam jedhe. Mahbuusaatun fil khiyaami. Goojjoo keessa gartee ka teessu, goojjoo keessaa kan hin baane jedhe. Laa yakhrujnaa likaraamatihinna, kan hin baane kabajaa isaaniitiif, wa sharafihinna. Qad qassarnaa, gabaabbatanii ta'an gartee goojjoo isaanii keessatti faaya gartee bareedaa keessatti. Qaala Abu Hayyaan wannisaa'u tumdahu bilaa, gennoonni gartee mana keessa taa'uudhaan faarfamte. Izaa iz mulaazamatuhunna albuyuut, wogguu gartee mana lazzamtee teesse hin faarfamti. Tadullu alaa siyaanatihaa, qajeelchaadha garte ammas immoo qaama isii ofii eeggachuu irratti. Laysa bixxawwaafaati fi turuqi, karaa keessa gartee ka deemtu hin taane. Wa khiyaamul jannati buyuutul lu'lu'i, goojjoon jannataadha garte ammas immoo mana gartee faayarraa ta'e garte. Wa fil hadiisi, hadiisa keessatti, inna fil jannati khaymaa jedhe. Jannata kana keessa goojjoo wayitu jirti jara Rasuulli Rabbii, min lu'lu'atin mujawwafatin, faaya gartee qaawweeffamtuu taate jechuudha, kan maskootiin itti baba'e jechuudha. Arduhaa sittuuna miilan, dargatti bal'inni isii miilii gartee 60 jedhe. Fi kulli zaawiyatin minhaa, kulli rukunii gartee mana jannataa kana keessaa ammoo ahaaluun abbaan manaa warra qaba jedhe. Abbaan manaa kun jedhe achi seenus warra isaa jirti, as seenuun warra qaba, achi seenus ol ba'uu gad dhufus hunda zaawiyaa keessaa warra qaba jedhe. Maa yarawna al-aakhariina, masaanuun immoo waliin arganu achi keessatti jedhe. Wal arguu hin dandeessu masaanuun. Yaxuufu alayhimul muuminuuna, muuminni gartee warra isaa hunda sirra naannaa jedhe. Masaanuun wal agartee wal jibbaan hin jiru. Gurfaa kana seen warruma qaba, gadi ba'u, ol ba'u, walakkaa keessa deemu. Kulli gartee zaawiyaa kutaa manaa kana keessa warreen qabaachi keessaa jedha muuminni inni hadha xaa Rabbii qabate, Rabbii isaatiin bulee duniyaa irra jiraate, xaa Rabbii godhee haraamarraa eeggate, achi keessaa warra hedduu qaba jedhe. Hamma barbaade argata. فبأي آلاء ربكما تكذبان، من ما ربي كيسني سكمرا سفسيفتن يا جماعة إنسي جني راجل. لم يطمثهن إنس، كان إسان منتقني، كان إسان إن فيدمن ilmi namaa قبلهم، dura abbaa manaa isaanii kana، ولا جان، jinniin illee kan isaan ittiin fayyadamne warra akkanaa achi keessaa qaba. Muumintoonni warreen akkanaa achi keessaa qabanii, qulqullii kataate, bareedduu kataate, Rabbiin ofii isaatii tolchee bareechee achi keessatti kan isaanii uume jedhe. فيهما، achi keessaa، عينان، laga lama jirti، تجريان، ni yaati yaa Rabbi, ni burqite achi keessatti. وقال هنا فيهن عينان نضاختان، فيهما، جنة سنة كيس، عينان، لغا لما جرا، نضاختان، نيان، أشد من النضح، نضح أكان جن نضح الره isiin kun immoo jedhe. عينان تجريان، ishii ammas immoo نضاختان irra تجريان bareechee yaa والجري أشد jedhe, irra bareechee، من النضح، نضح irra، نضاختان irra تجريان bareechee dhangala'aa jechuudha. فيهما، achi keessa gartee isaan lamaan keessa, jannatattii lama sana lamaan keessa، من كل فاكهة، kulla gartee ammas immoo cufaa sheetaarraa، زوجان، kindii lama lama gartee kindii lama isheen achi keessa jira jedhe. وقال هنا فيهما jedhe, isaan lamaan keessa، فاكهة ونخل ورمان jedhe. والأول أعم وأشمل، irra gartee walitti qabataa guutuu jedhe. في صفة الحور هناك كأنهن الياقوت والمرجان، yaaquuta fakkaatanii marjaana fakkaatan, bareeduma keessatti, addeenya keessatti, qulqullina keessatti jedhe. فيهن، achi keessatti، خيرات، jannatatti sani keessatti، خيرات حسان، dubartii babbareedduu ta'an achi keessaa gartee qaban. وليس كل حسن كحسن الياقوت mitiyyuu والمرجان، فالوصف هناك أبلغ، irra gartee macarashaadha wasfiin kun immoo jedhe, akkaan bareeddu, akkaan gartee das kan nama jettu. متكئين jaa Rabbiin, hirkatoo haala ta'aniin، على فرش، firaashii irratti gartee، بطائنها من استبرق jedhe. Asitti immoo maal هو diibaajuudha. وقال هنا متكئين، ammoo asitti dabale gartee hirkatoo ta'aniin، على رفرف jedhe, makaddaa خضر، magariinsa ta'e irratti jedhe, makaddaa magariinsa babbareedu irratti, babbareedee jedhee kan nama gammachiisu jedhe, itti hirkachuudhaaf kan gartee nama gammachiisu. فبأي آلاء ربكما تكذبان، ni'imaa Rabbii keessanii isa kamirraa sofsiiftanii yaa jamaa insiitii jinnii jedhe. Ni'imaa Rabbii keessanii isa kamirraa sofsiiftanii jedhe. وعبقري حسان jedhama. Manxaafii bareedduu taate. Manxaafii gartee ammas immoo anwaa suwari waziinaa jedhe. Gosa gartee suuraa hunda of keessaa qabu babbareedaa sana. Babbareedaa sana keessatti gartee irra ta'anii jedhe. Manxaafii bareedaa gosa wartee waan shillimaata hunda of keessaa guurratee qabu jedhe. Wasfii isaa nam tokko hin beeku jedhan isa kana. Isatu gartee isaanii ta'aadha jedhe. فبأي آلاء ربكما تكذبان. Mee ni'maa Rabbii keessanii isa kamirraa sobsiiftan? Mee ajabaa insii jinni jiraame hin jiru jedhe. Tabaaraka, guddate, ismu rabbika, maqaan Rabbii kan keetii guddate yaa Nabi Muhammad, zil jalaali wal ikraam, saahiba gartee guddina, saahiba kabajaa immoo Rabbiin kun ka ta'e jedhe. Saahiba gartee guddina, kabajaa, tola oolaa ka ta'e Rabbiin kun jedhe. Duniyaatti hunda namaatti tola oolee, aakhiraatti immoo kunoo Rabbiin ni'imaa akkanaa mu'mina qofaa qopheesse. Isa kanaaf fayyadami gaa. Gatii duniyaatti haraamarraa of qabde jaa Rabbiin. Ani immoo kunoo har'a of sii qabeera, ni'imaa isa kanaan fayyadam jedhee Rabbiin achitti mu'mina isaa gammachiisa. Nama mu'mina ta'e ni'imaa keessaa kana argatu Rabbi nu haa taasisu. Nama xaa Rabbii irra jiraatee gammachuu bareedaa kana, ni'imaa bareedaa kana achitti immoo dhaqee nyaatu argatu Rabbi nu haa taasisu. Ofii isaatiif hojjetaa Rabbi hundumaa ofii isaatiin nu haa qajeelchu. Qajeeluma bareedaa Rabbi nu kenne, ni'imaa isaa gurraan nageenye, arrabaan dubbanne kana nama dhaqee nyaatee haara galfatu Rabbi nu haa taasisu. Nama argatee haara galfatu Rabbi nu haa taasisu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.